Dooktar, nagaa isiin jechuu barbaada. Akkasumas namoonni asitti walitti qabamtan, nageenyi kiyya isin haa ga'u. Maqaan kiyya Amiin jedhama. Biyya Kaameruun tan Afrikaa keessatti argamturraa dhufe. Dooktar, barumsa halkan har'aa saayinsii fi Quraanaan wal qabsiiftee nuu kennitee fi si dinqisiifachuu barbaada. Science and Quran. And Brother, can you Doctor, speak up? Obboleessa, wayita gaafii dhiyeessitu osoo hin jarjarin tasgabbiin haasa'e. Sagalee teetis ol kaasiitii suuta jii dubbadhu. I have said I'm called. Maqaan kiyya Amiin jedhama. Afrikaa biyya Kaameruun jedhamturraa dhufe. Maqaan hin jette? Amiin. Ati musliimaa? Amma gara Islaamummaa deemaa jira. I'm on my journey to a Muslim. Musliima moo musliimaa miti? I am not Muslim. Muslimaa miti. Garuu amma gara Islaamummaatti dhihaataa jira. Kanaafuu qabxiilee wahii kan akka ifanaaf gootu barbaadutu jira. Garuu musliimaa miti. Eeyyan, ammatti muslimaa miti. Hayyee obboleessa. Dooktar, qabxii Islaamummaa fi Kiristaanummaa jidduutti wal falmisiisaa ta'e tokko akka ifanaaf gootu barbaada. Gaafii kiyya akka armaan gadii kanatti siif dhiyeessa. Wantoota ajaa'ibaa fi mu'jizaa kan Nabi Muhammad wayita lubbuun dachii tanarra jiru dalage, kan namni aadiin dalagurraa adda tahe akka naaf himtu barbaada. Fakkeenyaaf, Kiristaanummaa keessatti akka nuti amannutti Iyyasuus nama du'e du'aa kaaseera. Akkasumas bahararra miilaan deemeera. Kanaafuu inni nama aadii osoo hin taane nama namaa oliiti. Waan kana sirritti beekna. Nabi Muhammad ergamaa Rabbi irraa ergameedha. Kanaafuu dooktar, raajiiwwan yookaan mu'jizaa ajaa'ibaa inni dalage kan anii fi ati arra dalaguu hin dandeenye akka naaf himtu barbaada. Gaafiin kiyya isa kana. Some of those extraordinary work or miracle that he performed that we, you and I, cannot do it today. That is my question, Doctor. Brother, a brother asked a question that how Jesus Christ, peace be upon him, performed miracles, raising the dead to life, giving. Obboleessi Yesus Kiristoos mu'jizaa dalaguu isaa nuuf ibse. Nama du'e du'aa kaasuu, kan ijaan hin argine ija banuu isaa nu hime. Mu'jizaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalaganoo kan akkamiitii jee gaafate. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'jizaa hedduu dalaganii jiran. Fakkeenyaaf, addeessa bakka lamatti adda baasaniiru. Waliigallee dhagaatti haasa'aniiru. Dhagaan naga isaaniin jee jira. Mu'jizaalee hedduu dalaganiiru. Garuu mu'jizaa gosa lamaatu jira. Mu'jizaaleen gariin kan yeroo dabre dalagaman, kan amma nutiif duuba deebinee mirkaneeffachuu hin dandeenyetu jira. Fakkeenyaaf, Nabii isaan alayhi salaam nama du'e du'aa kaasuun isaa himamee jira. Nuti Quraanni waan nutti himeef itti amanna. Garuu har'aan tana namni tokko natti dhufe, Yesus Kiristoos alayhi salaam nama du'e du'aa kaasuu isaa naaf mirkaneessii osoo naan jee, mirkaneessuu hin danda'u. Waan Quraanni natti himeef itti amane. Atillee waan macaafni siif himeef itti amante. Garuu gama saayinsiitiin mirkaneessuu dandeessaa? Yesus Kiristoos alayhi salaam nama du'e du'aa kaasuu isaa mirkaneessuu dandeessaa? Hin dandeessu. Yesus nama argaa dhabeef ija deebisee jira. Quraanni waan kana waan natti himeef itti amana. Atillee waan macaafni sitti himeef amante. Namni musliima hin ta'in yookaan kan kiristaana hin ta'in akka isaa mirkaneessuu na gaafate, mirkaneessuu danda'a? Lakkiif duuba deebi'ee mirkaneessuu hin danda'u. Kanaafuu mu'jizaaleen akkanaa kunniin hundi yeroo irratti murtaa'oodha. Haaluma wal fakkaatuun mu'jizaaleen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalagan gariinis akkasuma. Fakkeenyaaf, ji'a bakka lamatti adda baasaniiru. Waan kanaaf duuba deebinee mirkaneessuu hin dandeenyu. Yeroon of duuba deebi'uu hin danda'u. Warri saayinsii addeessa irra waan sarara fakkaatu wayiitu jira jedhan. Tarii sun bakka addeessi bakka lamatti itti cite ta'uu mala. An sirriitti hin beeku. Mu'jizaan guddaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraana. Quraanni mu'jizaa mu'jizaa oliiti. Waan Rabbi irraa buufame. Waxyii Rabbi biraa Nabi Muhammad irratti buufame. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan dhagayan qomatti qabachuudhaan irra deebi'anii himan. Kun mu'jizaadha. Mu'jizaan kun arras mirkaneeffamuu ni danda'a. Arra mata duree Quraanaa fi saayinsiin ammayyaa wal simmoo wal dhabuu jedhu irratti haasa'utti jira. Kanarratti hundaa'uudhaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyii sirrii ta'uu isaanii mirkaneessuu dandeenya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti Quraanaatu buufame. Isaan ammoo irra deebi'anii dubbatan. Ammatti mirkaneeffamuu danda'uun isaa ammoo mu'jizaa ta'uu isaa nu mirkaneessa. Kanaafuu Quraanni mu'jizaa an beeku keessaa kan yeroo irratti murtooyne. Yeroo sanittis mirkaneeffamuu ni danda'a. Yeroon Quraanni buufamu sun yeroo saayinsii fi teekinooloojiiti miti. Uummanni yeroo san ture waa'ee teekinooloojii humaa wanti beekan hin jiru. Yeroon sun yeroo hogbarruu fi walalooti. Fakkeenyaaf, Quraanni foon booyyee nyaachuun haraam jedhe. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Arra foon booyyee soorachuun maaf haraam akka ta'e saayinsii irratti hundaa'e dhukkuba hedduu qabaachuu isaa si mirkaneessuu danda'a. Wantoota fakkoota adda addaa of keessaa qaba. Yeroo sanitti garuu حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير jedhamee himame. Kalaas, akkaataan Quraanni itti dubbate isaan hawwate. Uummanni Arabaas itti amane. Arri garuu yeroo ogbarruu fi walalooti miti. Kanaafuu Quraanni yeroo ogbarruu fi walalootti muujizaa ta'uu isaaf mirkaneessee jira. Arraas bara saayinsii fi teekinooloojii kanatti mirkaneessaa jira. Boru ammoo tarii teekinooloojiin kan biraa ta'uu mala. Boru teekinooloojiin haaraan fedhaa dhufu, yeroo sanittis Quraanni muujizaa ta'ee itti fufuun isaan oolamu. Sababa kanaafin wayitaan haasawaa kiyya jalqabu, kitaabni tokko kitaaba Rabbii ta'uu isaatiif ragaan qormaata yeroo dabruu jedhe. Quraanni qormaata san bira dabree jira. Qormaata kana macaafaaf yoo dhiyeessite, macaafa saayinsiidhaan yoo madaalte, macaafni ni kufa. Wantoota macaafa keessatti ibsaman kan saayinsiidhaan walitti bu'an qofa irratti haasawaa bal'aa godhuun hin danda'a. Waliigallee haasawaa dheeraa ta'e qabxiilee saayinsii walitti bu'an kan macaafa keessa jiran qofarraa haasa'uun hin danda'e. Kanaafuu macaafa waan kana fayyadamtee yoo qormaatte macaafni ni kufa. Kitaabban quraanaan ala jiran hunda karaa kanaan yoo qormaatte kitaabban hundinuu ni kufu. Quraana qofatu qormaata san dabra. So the living Kanaafuu muujizaan hanga har'aattis jiru kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenname quraana. Ati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amantaa? Nin amana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu isaanii amantaa? Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti. Messenger of Allah as a Iyesuus gooftaadha jettee amantaa? Eeyyan, nin amana. Bakka kamitti macaafa keessatti Iyesuus gooftaadha jedhamee ibsame? Dhaamsa hedduutu ibsameera. this Lord and there is no unequivocal Himni shakkisiisaan ta'in guutuu macaafa qulqulluu keessaa bakki Iyesuus Kiristoos arraba isaatiin ani gooftaadha yookaan ammoo ana na gabbaraa jedhee itti dubbate hin jiru. Macaafa keessaa hima shakkisiisaan ta'in, hima mamsiisaan ta'in bakka barbaadderraa bakka Iyesuus Kiristoos alayhi salaam arraba isaatiin ani gooftaadha yookaan ana na gabbaraa jedhee yoo natti mul'ifte anarraan tana kiristaanummaa fudhachuudhaaf qophiidha. I'm not speaking An waa'ee musliimoota biroo bakka bu'ee haasawaan jiru. Ammatuma kiyya rakkoo tana keessa kaayutti jira. Macaafa keessaa jecha mamsiisaan hin ta'in, hima shakkisiisaan ta'in bakka Yesuus Kiristoos alayhi salaam arraba isaatiin ani rabbi yookaan ana na gabbaraa jedhee yoo natti mul'iste an kiristaanummaa fudhachuudhaaf qophiidha. Dooktar, qabxii takka irratti akka yaada kennu naa hayyami. Yoon dogongoruu baadhee fi maqaan God jedhu afaan Arabaatiin Allah kan jedhuun bakka bu'a. Kanaafuu isa afaan Arabaatiin Allah jedhuu fi afaan Ingiliffaan ammoo God jedhaa fayyadamna. Maqaan kunniin lamaan Rabbii nuti hundi gabbarru isa tokkicha jennee amannu san bakka bu'a. Rabbii tokkicha maqaa garaagaraa lamaan gabbaraa jirraa? Obboleessi, jechi nuti Allah jennu sun isa Ingiliffaan God jedhamuun tokko ta'uu isaa gaafate. Jechi Allah jiru jecha afaan Arabaati. God ammoo afaan Ingiliffaati. An akka dhuunfaatti jecha Allah jiru gara afaan Ingiliffaatti God jedhee hiikuu hin jaaladhu. Garuu filmaata biraan qabu. Ta'ullee jechi God jiru maqaa Allah jiru qajeelatti bakka hin bu'u. Maaliif? Sababni isaa jechi God jiru jecha horuu danda'u. Jecha God jirutti qubeessi yoo dabalte gods ta'a. Kun ammoo gooftaa hedduu jechuu ta'a. Qul huwallahu ahad, Rabbi tokkicha. Allah baay'ee wanti jedhamu hin jiru. Jecha father juummoo yotti taate God father ta'a. Abbaa kiristinnaa jechuudha. Inni abbaa kiristinnaa kiyya. Inni kunuunsaa kiyya akka jechuuti. Islaamummaa keessatti wanti Allah father yookaan Allah mother jedhamu hin jiru. Mother kan jiru God irratti yoo taate God mother, haadha kiristinnaa ta'a. Kanaafuu jechi God jiru maxxantoota hedduu fudhachuu danda'a. Jecha God jiru irratti DSS yoo taate goddess ta'a. Gooftaan talaa jechuudha. Wanti Allah dhiira, Allah dubra jedhamu hin jiru. Allah subhaanahu wa ta'ala waanuma hundarraa adda. Rabbi saalan qabu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala abbaan qabu. Jecha God jiru durarratti teen kajuu yoo taate teen God ta'a. Wanti teen Allah jedhamu hin jiru. Sababa kanaaf jechi God jiru jecha sirriitii miti. Allah isa jirutu sirriidha. Garuu wayita afaan Ingiliffaa dubbattu jecha biraa gaarii argachuu rakkisaadha. Anilleen kanumaaf God kan jirutti fayyadama. Jechi biraa gaariin hin jiru. Jechi God jiru maxxantuu hedduu fudhachuu danda'a. Kanaafuu jechi sirriidha Allah isa jiru. Sababa kanaaf Wangeela Maatewos boqonnaa 15 lakkoofsa 34 yeroo dubbistu Iyyasuus Kiristoos wayita masqala irratti fannifame jedhame san "Ellaay Ellaay laamaa sabaqtanii" jee waaqa isaatti iyyate. Waaqayyo, Waaqayyo, maaliif na dhiiste jechuudha. Jechi jalqabaa "Ellaay Ellaay laamaa sabaqtanii" jedha. Iyyasuus "God, God, maaf na dhiiste" jeen iyyanne. Sababni isaa inni afaan Ingiliffaan beeku. Iyyasuus Kiristoos afaan Ingiliffaan beeku. Afaan Ibruu fi afaan Arabaa immoo obboleeyyan. Himni "Ellaay Ellaay laamaa sabaqtanii" jiru isa "Allah Allah lamaa taraktanii" jiru wal fakkaata. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maaliif na dhiiste jechuudha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos matummaan isaatu jecha God jiruun fayyadamne. Inni jecha Allah jiru fayyadame. Dictionary Scofield yoo dubbistu jechi Ellaay jiru fi Allah jiru tokko ta'uun isaanii ibsamee jira. Akkasumas Yesuus Kiristoos alayhi salaam guyyaa takkallee an gooftaadha jee aangoo gooftummaan fudhanne. Ati ammoo inni gooftaadha jettee dubbatta. Wanti ani si gaafachuu barbaadu, silaa Yesuus Kiristoos alayhi salaam an gooftaadha siin hin jenne, ati maaliif inni gooftaadha jetta? God. Why do you believe he's God? Macaafa itti dubbistuu Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 29 irratti Yesuus Kiristoos abbaan kiyya hundumaa caalaa jedhee dubbatee jira. Wangeela Maatewos boqonnaa 12 lakkoofsa 28 irratti ana hafuura Waaqayyootiin hafuura hamtootaa baasaa jedhamee ibsamee jira. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti ani humna kootiin humaa gochuu hin danda'u, abbaa koo irraa akka dhagayetti nan murteessa. Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 20 irratti ani garuu humna Waaqayyootiin hafuura hamtootaa baasa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti ani humna kootiin humaa gochuu hin danda'u, abbaa koo irraa akkan dhagayetti ni murteessa. Murteen an murteessus qajeelaadha. Anoo yaada koo duukaa bu'uun barbaadu. Yaada isan ergee duukaan bu'a malee jedhe. Namni yaada kiyya osoo hin taane yaada Rabbii duukaa bu'a jee Muslima. Kanaafuu Yesuus Kiristoos Muslima ture. Eega Yesuus Kiristoos alayhi salaamaan gooftaadha hin jenne, ati maaliif itti amanta? Waanuma bataskaanis itti himeefi? Waan bataskaanni jetteefii miti. Macaafni bakka kamitti akkas jee barsiisere? Nuti waan nutti himame hunda hubanneerra. Wanti inni an sin jechaa jirus kanuma bara. Waan bataskaanni isin hin jette hordoftan. Bataskaanni karaa irra isin meessaa jirti. Nuti bataskaanatti waaqa keenya itti kadhanna. Akkasumas Kanaafuu ati dhaqi abbaa kiristinnaa yookaan qeessii keetiin, namichi Dr. Zaakir Jaamu kan Dubaayitti arge tokko macaafa keessatti bakka takkatti illee Yesus gooftaadha ofiin hin jennee jee haasa'u jii ittiin. Bakka takkatti illee Yesus arraba isaatiin an gooftaa keessan hin jenne. Dubbiin warri bataskaanaa isinii himu hundi hiikkaa dogoggoraati. Kanaafuu obboleessa, wayita gara manaa deebitu hojii manaa kee dalagi. Kaasee kiyya kan wal fakkeenya Islaamaa fi kiristaanummaa juus laali. Insha Allah dhugaa isaanii hubatta. Rabbi tokkicha ta'uu isaanii amanta. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbii ta'uu isaanii amanta. Akkasumas Yesuus illee ergama Rabbii ta'uu isaanii amanta. Deebisaa siif kan jabda. Muhammad is the messenger of God, and even Jesus is the messenger of God, peace be upon him. Hope that answers the question. Hedduu galatoomi, Dooktar.